عندهم بأثيوبيا. أكيد يمكن لأنه كرمال فرق الطقس بين عنا وعندهم، وعندهم كتير شوب صح؟ عندكم ما في ساعة؟ مش كتير ساقعة. مش كتير يعني بالشتوية مش كتير مثل بيروت ولا أقل؟ مثل بيروت. مثل بيروت أوكي. عندكم بندورة؟ أكيد أوكي. خيار؟ لا أبدا. ولا خيار ولا مقتة؟ لا. طيب بقدونس؟ لا. Hello family, dhugaa dubbachuudhaaf kun hin jiru ara jira bannaatish shamaan qabuun hordoftoota fi kabajamtoota koo akkam jirtu nagaa keessanii ani jira nagaadha baga kara chaanaalii kooti nagaa dhuftan subscribe like gochuun irraa fatanaatiin jechuun barbaada arraqmoo qabadhee kan isin dhiyaadhe akkuma argitan kan nagaan talli waan haasoftu dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen tokko karan taane fagoorraa yookiin katamaarraa ta'us gaxariirraa ta'us akan jiraatanii waan akkanaatirraa of eegaa biyya keessan ol kaastan malee namni gadi isin deebisa jechuudha. Micoon kun akkuma argitanii madaamin shiikaa biyya keenya kan jiru biyya keessan hin jiraachuu gaafachaa jirti jechuudha. Haa ta'uti malee intalli kunii shunkurtiin hin jiru yetti botaatoon hin jiru yetti qaaraan hin jiru yetti wanti tuumin hin jiru yetti naci shunkurtii jechuudha. Wanni ishiin hin jenne hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf wanti feete badee jiraachuu baate ijoollee shunkurtiin fi tiniin biyya dhabame jira moo dinnichii fi shunkurtiin biyya dhabame hin jiru dheeta yaada dhugaa dubbachuuf namni akkamitti yaada garuu waay ijoolleen tokko eessarraa dhufan qoy eessarraa dhufan hindi akkamitti qaaran jiraa jettiin hin jiru qaaran hin jiru biyya keenya. Ishi kiyyaariin beektanii kiyyaarii argitanii beektanii hin jiru kiyyaarii. Batiin inni jedhamu gurraacha kun hin jiru. Ani kanaan hin argine kan ishiin gaafatte keessaa zahaatarii sagnoodhaa akkamii daabboodhaan nyaatamu kun isan hin argin gaa'is jechuun inni bitamu argeen jira. Garuu iddoo itti hojjetamu iddoo inni biqilu hin beeku. Yeroo biqilu hin argine garuu suuqii keessatti nam beeka jechuudha bitamee akka nyaatamu markaatoo hin jira jechuudha. Garuu akkasitti iddoo inni biqilu hin beeku malee hin jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ijoolleen tokko ganaa katamaa ta'ee gaxariirra ta'e ijoolleen amma dhufaa jirtan jechuudha. Dhugaa viidiyoo kana warra ilaalaa jirtan maal seetanii madaamin keessan woona isin jaalatteetti yookiin immoo wanti isinii goote isinitti fakkaate kana gaafii kan isin gaafattu booda suma duuba deebitee si arrabsiti. Suma duuba deebitee si arrabsiti. Waa kana hunda akkas jettee itti himtee si duuba deebitee muka sitti keessi. Maaliif jedhe? Hidasi ati dinnichaayyuu qabdanii miti, shunkurtiidhaan qabdanii miti, timaatimiidhaan qabdanii miti siin jetti. Akkamitti odoo qabaachuu baadhee qaban jedhaan nabiitti qaba. Mucaan tokko maallaan jiru seetan gizeen dura dhufu tokko shinti beetiin hin jiruudha shinti beet akkasii kazaan qola shinti beetiin. Mucaa dhiqaadha. Mucaa ganaa waggaa 7 moo 8. Shinti beetiin qabduu isin biyya keessanii naan jedhu seete. Laan odoo fuudhee gicci godhee sammuu isaa addaan baasee natti tola ture garuu marsiis hin deebisnee fi zumuman jalaa ammas immoo maallaan jedha gaafa biraa saayinaa biddeenatti nyaatan jira saayinaa wayii kati qabate. Kan hin qabdu biyya keessan naan jedhu. Egzaabeer saayinaa fuudhee nana fixxumoo godhuun dha'ee cabsee jechuudha saayinicha kazaa itti mi'aadhatti. Himnaan saayinaa waliin beektu ishiini saayinaa cabsitee naan yaada sobaanumaan cabsine hin jedhe. Ammumaan isa dhawuu wallaaleen jechuudha cabse gaaficha san ammaa biti tureedha yeroo dura biyya arabaa dhufu. Innaa namoonni tokko wannuma hin beekne ganaa hin argine okkee kiyyaara arguu dhiisuu dandeechi baatiin jara kana arguu dhiisuu qaara bannaataachuu yeetuma Oromiyaa keessa dhugaa dubbachuudhaaf Itoophiyaa keessa qaaraan hin biqila waddoo keessa namni kamiyyuu hin dhaabbata mukaan gaxarii isa katamaan hin dhaabbata. Akkamitti namni qotee bulaa biraa ijoolleen iddoo gaxarii dhufa qotee bulaan koo waan baay'ee baasa waan baay'ee hojjeta wanni hollaalame hin jiru. Dinnichi xibsiin kun immoo surumaa hin jiru jettee dinnichi xabbafamee nyaatamu chiipsiin hin jiru chiipsii argitanii hin beektanii. Wayne balaachuu እግዚአብሔርን akkamitti na gubdee akka waan ani bira jiru kazaan booda jalattuu barreessanii fi jiru ijoollee baay'een dinnicha kana wanta hundaayyuu jechuudha wanni biyya keenya abaabiin kun hin jiru jetti inni maal jedhama kuusaan hin jiru jetti kuusaan amma hin jiru naante dhugaa kuusaan hin jiru kuusaan hin beektu bakka ani waan hunda kee dhiisa kiyyaari kana dhiisa
baadinjarii kana dhiisa ani kan na aarsite shunkurtii fi nacci shunkurtii tuumii hin jiru kan jetteedha kan na aarsite. Waaffeet oduu ta'e katarama gaxarii shunkurtii malee hin nyaatanis maqaa nu balleessite. Dhugaa maqaa nu balleessite maqaa nu badina akka Itoophiyaatti maqaa nu balleessite intalattiisu. Kaza ergasii immoo afaanii maalitii afaan waan taatee taasifte afaanii warra adii haasoftu intalittiin jechuudha. Afaaniin immoo waan taatee akkanatti egaa innis hin ta'u waan akkanaa hin jiru. Takka ansoolaa faa fuutee niitii dhumtuu nagaranyaa shurraabii faa fuutee kun Itoophiyaa jira ittiin hin jiru ittiin hin jiru. Maal dhabne nu ijoollee maal dhabne nu walii galuu dhabne biyya keenya keessatti walii galmaatatu hin jirre. Odoo namni hundi uummanni hundi sabni hundi tokko ta'ee amantaan jibbuu baatee sabaan jibbuu baatee tokko ta'ee jireenyi isaa tokko ta'ee waan hojjettu irratti wanti hunduu bakka asii rakkisuu baatanii akka hojjettu godhanii akka biyya keenya duroomtuu fi bareedduun akka biyya keenya Itoophiyaa eessumayyuu hin jirtu abadan dhugaa dubbachuuf. Garuu isaan immoo fuudhanii bakka akka waan biyyi kun bichaan walalii bichaa taate akka waan biyyi kun bichaan intini taatetti haasa'u jechuudha. Abboo ofin goyoonsina maal birruma isheen boriftaas humna kee tokko humna kee dhabnaas hin kaffaltu bara gaafa humna kee dhabdee si dhukkubeen doom dinnichaan qabdan sanchis shunkurtii nyaattu sin baaduu nyaattu bishaanin dhugdu. Zooranii bishaan qabdu jechuun isaaniin oolu baay'ee bishaan sintii qabnattee bishaan kanaa miti kan dhunnu Ayilaandii kana keessaa jetteen okee haa ta'u inni kaa inni lakkiidha Ayilaandii keessaa miti bakka hundattu garuu bishaan qabna hin jiru jetteen isarree singaaramu keessaa viidiyoo san namni hin argin hin jiru jedhee yaadaan inni san ergasii namoonni baay'een jalatti barreessanii arrabsanii jechuudha. Ani maalan godhee ishiin gaafadhee ishiin immoo kun hin jiru jettee kanaafuu akka jiru beekaa dhiifama godhaa jettee ergasii jechuudha arabtittiin viidiyoo biraa hojjetteerti jechuudha. Garuu namoonni tokko gaxarii irraa kan dhuftan akkasumarree ganaa dhufuudha kan yaadda madaamte kun jira asin gatte jira jedhaani. Dhugaa micoota akka maal gooti seetanii madaamii ishiitu mana qabdaannaan hin qaba manuma akka keetii kanan qaba jetteeni silkii irraa fuutee raawwattee manatti agarsiiste jechuudha. Dhugaa seenaa dhugaati. Kazaa silkii irraa fuutee mana bareedduutti agarsiiste shanti beeksisaa kana jettee kazaa ishiin ergatti argisiiste turteetti biyyaan soggaa sadiin dura. Kazaa amma dhiyoo kan akka biyyi Itoophiyaa babbareeddee dhuftee miti. Kazaa niitiin maal jettiin gizee boqonnaa san biyya deemnaattiin Itoophiyaa deemnetii ji'a tokko boqonnaa achi teenyee dhufnaa mana kee keessa nuuf hin eeyyamanii namoonni jiruuyi naa achi dhaqnaa katamaadhaa miti silaayii Finfinnee jira jetteette. Finfinnee miti mee Finfinnee irra baay'ee fagoodha. Achirraan immoo darbuun hin danda'amu lolatu jira karaa irratti nu hambisuu danda'u jettee mucayyoon jala baatee jechuudha. Garuu dura akka qabdu ittiin ta'e of kabachiisteerti hojii dabalataa tan hojjedha malee waan hundaayyuu qabatteetti mute waan hin qabne jechuudha. Dhugaa dubbachuuf mana qabdi garuu mana akkasiitu miti malee mana bareedaa qabdi jechuudha mucoon. Maaliif ofuma kabachiisuudhaaf madaamin sun akka tuni maalidha jedhe sinaa quubaa zawwee. Sijjammar fuula kenna malaalti madaamin. Madaamin ati jala foq yattee jala fiigda taanaan akkasuma si gooti laala. Yommuu sirriitti taatee hojii kee seeraan hojjettee wajjin seeraan haasofte seerumaa si kabaja jechuudha. Kabaja si qabdi. Kabaja biyya keetirra qabdi. Shunkurtiin hin jiru, dinnichi hin jiru, maaliin hin jiru, kun hin jiru, abbaan koo akkana, haati koo akkana, obboleessi koo akkana, ani akkana, nakkaattan heerumaa, nakkaattan baarra kanan hojjedhetti akkasumatti bubbee si gooti siin jedha. Dhageessee jirta. Madaamni jala fiigina. Wanna immoo hin taane sobdaniitti naasayina. Wanna boruu gadi ba'u. Biyya keenya immoo dabarsitanii kennina. Dhugaa kenninaa biyyi keenya bareedduudha dhugaa dubbachuuf jira wanni nyaatan hin dhabamne dhugaa. Birrumatu dhabamee biyyaa nu baase malee birrumatu yaa nu waa dabartuudha. Wanna nyaannu hin dhabne dhugaa maal dhabne nu amma Itoophiyaatti wanna nyaannu dhabne nakka keenya nyaanne akka keenya bareessee hojjetu hin jiru Itoophiyaa keessa nyaata. Hin jiru biyya Arabaa bici miti maal kan hojjetamu asitti bici gooteetuma waan ta'e dafteetuma walitti bacabbaca. Nu ikkoo sira'aatan ashaatee maalii gooteeti kan waxiidha hojjettu. Kan akka biyya Itoophiyaa jiramoo waan nyaatatiin waan adda addaatiin. Dhugaa kanaafuu namoonni tokko gara gaxariiti warri dhuftanii warri baadiyyaa irraa dhuftanii akkasumarree arguu baattanii yookiin immoo maal abboo ijoolleen baadiyyaatu naqee hin jirti guutteerti naqeedha firmattuu ijoolleen baadiyyaa amma isaanii iyyuu naqee ijoollee katamaa jira.
ijoolleen katamaa zim jetteetuma fazaaza taateerti amma sa'aatii kanatti ijoollee baadiyyaadhaa dhufanii haqqoonni jechuudha takka takka malee dhugaa dubbachuuf takka takka kan nama arrabsiistu. Qaba jedhiin maana nyaata dhabdee miti kan dhufte bar nyaata mee namni biyya arabaa nyaata dhabee dhufe jira nyaata qoonqottu nyaatamu dhabee nan dhufe hin jiru jedhee yaadaan egzaabeer misikiree indee nyaata kan dhabee biyya arabaa dhufe hin jiru garuu isarra kan waan nyaattu kanarra yookiin kan jiraattu nyaata qoonqoo bicha odoon ta'e kan keessa jiraattu kara fuulduraa kan jiraattu kaayyuu kee kara fuulduraatiif malee kanaafii miti. Innaa hordoftoota koo viidiyoon koo har'aa kana fakkaata viidiyoo biraatiin ammoo itti deebinutti laayik koomentii hin irraanfatinaadha kabajamaa ulfaadha nagaan naa tura.